Bultii tee, mana kee, hariiroo ati nama wajjiin qabdu haa callisu ja'a hoggani fi aare namni tokko. Namni aare akka malee dallane nama maraataa wajjiin wal qixa. Tee ibidda. Ibidda si keessaa qabate tokko bishaan gartee hogga uduwattee qaama kee si arkate san. Dawaa afur jajjabaa gartee aarii takkaahuu dallansuudhaaf namni aaru tokko yoo waa afur ka godhu taate dallansuu isaa saniif furmaata arkachuu ni dandaha. Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam dallansuun waa hedduu akka balleeysitu nu barsiisan. Tanaaf hadiisa sahiha gartee Imaamu Ahmad galmeeysu keessatti idhaa ghadiba ahadukum falyaskut haa callisu jaa hoggani fi aare namni tokko. Namni aare akka malee dallane nama maraataa wajjin wal qixa. Li'annahu sammuu Rabbiin itti waa mizaanu ittiin gartee silaa waa xiinxalee dubbatu santu yeroo saniif deemee jira. Dallane jechuun waan godhuu deemu hin beeku. Waan silaa amata diiddam guutuu itti laffaatee jaarte, bultii tee, mana kee, hariiroo ati nama wajjin qabdu, maqaa kee gartee kan ati hawaasa keessatti qabdu, cufa waan ati gartee amata dheeraa itti laffaatee jaarte yeroo gabaabduu keessatti waan dallanteef waan dheeraa irra laffaate kana balleessitaa jechuudha. Tanaaf Nabii Rabbi alayhi salaatu wasalaam furmaanni duraa namni aaru tokko idhaa ghadiba ahadukum falyaskut haa callisuu jee duba. Halliin furmaanni duraa aariidhaaf nama hedduu dallanuuf hadaraa hadaraa hoggani fi aarte san gartee callisi duba. Li'annahu arraba kanaatu waan silaa gartee uleen nama hin goone nama godha. Waan silaa gartee hidhaan nama hin goone nama godha. Inni foon haa ta'u malee lafeedha cabsa duba. Inni gartee jecha xiqqishaa si afaanii bahu haa ta'u malee jiruu namaa booreessuu danda'a jechuudha. Tanaaf bar Rabbiin alayhi salaatu wassalaam namni waa lama isinirraa ifnaa qabe anaatu jannata waasinnaa of qabaafi jee duba. Akka ati jannata seentu anaatu of sii qabaa jee nabiin. Yoo waahuma lama qabuu dandeessan waan arra waan ilkee tee lameen jidduu jiru foon xiqqishaa kanaa fi qaama saalaa miila lameen keessan jidduu jiru jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hadaraa hoggani fi aartee callisi ka duraa furmaanni ati qabdu sani. Kan lammaffaadha taghyiirul mawdi' gartee bootaa jijjiirrachuu. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam idhaa ghadaba ahadukum hoggani fi tokkoon keessan dallane wa huwa qaa'imun falyajlis haa taa'u jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yooni fi dallante taa'i gad taa'i yoo dhaabbattee dallante taa'i yooni fi gartee sii taa'u jiraatu taate immoo halliin sadaffaa ka biraatu jira. Wanni ati gootu furmaanni ati qabdu kan sadaffaadhaa kaatee uduwachuu. Yoo aariitiin sirraa aarri sun sirraa bu'uu baate hadiisa sahiha biraa keessatti nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni aare haa udu'atu. Li'annahu aariin sun gartee ibidda. Ibidda si keessaa qabate tokko bishaan gartee hogga uduwattee qaama kee si arkate san gartee si tasgabbeessa jee nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Furmaanni ati qabdu kan biraa uduwachuu, bootaa jijjiirrachuu, yeroo saniif akkasuma callisuudha. Kan afuraffaa fi inni guddaan gartee nama aarii guddisuuf nama gartee hedduu dallanu amala qabu amala akkana akka waa hin balleessineef hadiisa sahiha gartee ful muttafaqi hadiisa sahiha Bukhari Muslim keessa dhufe nabiin alayhi salaatu wassalaam inni la ajidu gartee nabi Rabbii nama aaru tokko arkee inni la a'lamu nin beekaa jee kalimatan law qaalaha yoo gurbaan aaree dallane kun yoo jechan ani beeku kana je'e gartee adhaba Allahu anhu maa yajid aarii isa keessaa balbala gartee keessa dhaga'u san Rabbiin isarraa deemsisaa jee silaa jecha san jee. Maali jennaan yaa ergamaa Rabbi a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Yaa Rabbi kiyya shayxaana darbamaa sanii sitti maganfadhaa yoo jecha kana ka jettu taate al-isti'aadatu billaahi Rabbitti maganfachuu yaa Rabbi sitti maganfadha shayxaana darbamaa sanirraa namni je'e gartee Rabbiin aarii san irraa qabbaneessa jee nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Warra gartee aariidhaan waa balleessuu miti. Hogga aare Rabbitti maganfatee gartee dallansuu isaa san qabbaneessu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin anaa fi isinillee waan nu dallansiisu irraa nu haa qabu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.